Hamzaa, yoo Rabbi itti amante qabaatte koottu obboleessoo, please, gaabii tiyya jalaa hinuma rafin. Laa hawla, akkamittiin Nabi Muhammadiin ciniini qaama abbaa saalaa keetii, qaama abbaa keetii ka saalaa jamalii ciniine akkamitti jaa? Mee eessatti jedhe Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wasalaam? Ofii nabii keenyarra basbasa hin haasawinaa nuun jechaa ofii isaati kun akkanatti deemaa jira. Wallaahi aziim. Hogga inni isin bira taa'ee hadiisa Ati itti nabiitiin amantaa basbasa fi ni ciniine jettee, Muhammad. Hamza, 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 dhiifama, sii miti Hamza, dhiifama, dhiifama, please, dhiisi. Ati warra ni akkanuma ciniine ta'a. jee amanu sanii hin jibu gaafin si gaafadhe. Laa, dhiifama, dhiisi, dhiifama, taa'e akkanumatti. Hamzaa ishee jabirraa hangana waafatadhu hin dubbatin. Yoo itti namanne anna keessan tokko jechuu barbaadeeti bar. Obboleessa, waan birra jira, please, yaa maayikii qabadhu. Qoy, maayikii qabattee taa'uu hin dandeessu. Haa, zim jijjirii taa'e obboleessa, warra yaa Rabbi sodaadhuuf fardii fi mucaa barbaadan. Way maaliif gabbuufta? Warri moodettara qabdanaa ta'uu isa. Yoo inni waa dubbate immoo gabbuufta waan ta'eef. Hamza, bilbilan narratti. Oh! Okay. Akkamitti namni ergamaa Rabbiitirra kijiba kaa? Akkamitti? Ummata, mee warri achi jala jirtan abbo. Ummata. Akkamitti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam qaama abbaa keetii kasaalaa ciniinii? Akkamitti nabiin Rabbi akkana je'ee je'eenii nabiin kiyya waan bocola akkanaa taasa waayee ilaala. Bara reemtana bara baran numan qabee baran ayyi hoggani reemtana jecha kana fi dalsalaa qabuu qabdan turtanii bar. Ana hadiisa, obboleeyyan kiyya, hadiisa tokko kaa gaafa dhiyoo tana waa'ee Albaanii Abdallaa ilma Umar Jawsan, wallaahi laziim, ergan achi mana kiyyatti galee hadiisa sana hubadheen akki Hamzaan je'ee fi akki immoo hadiisni hadiisichi sin jedhu wal adda jechu. Wallah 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 wallah, hadiisin jechummaan sunu hadiisaa mitiyu. Wallah wallah, yookaan Bukaarin maaliif akka waan san fidee Hamzaan isaafuu hin galle jechu. Eewa, naam, naam. Rabbiin naaf haa dhiisu malee isaan. እንትና shi'aadha bar, shi'aadha bar, shi'aa, wallahi shi'aa takattala, shi'aadha, shi'aa takattala. Shi'aan ani ijoollee Habaashi kana Rabbiin na ajaa'ibsiise. Ummata diinii ofiitti hin assabne waa takka. Amma Hamzaa deeggaran, Hamzaa keenya gooteedhan shi'aa hordofa. Nan arrabsa, wallahi billah, yoo inni dhufuu baate, wallahi billah, kabajaa naaf hin qabu. Wata Muhammad bayaan kabaju, wallahi billah. Maa jibta bilbila narratti? Hamzaa, bilbila maaliif narratti jibta? Qoy, namatti uffachuun kun maal? Moo gaafii dheefa jalaa badde? Moo hadiisa ati fidde santu hadiisa kijibaate moo kam? Moo hin jiru jechuudha? Tayyib. Maa seenee turre mana keenyatti nama 600 seenee turre, kootu siin jedhe yoo oofte maal? Tayyib. Sahih. Tap godhaa jara keenya. Intinaa godhaa. Tap godhaa, isin share godhaa. Waan isinii galuu qabu hubachuu qabdan, asitti gaafa dubbatu namni karagaan dubbatuuf karagaan hin dubbanne hubadha. Namni calliseetuma hadiituma kana waan hadiisni ta'e hin hubatin, osoo hadiisni kun maal akka ta'e hin hubatin fidu, akkatti intinaa ta'uu danda'a. Ila Googilii irraa namni search godhee fidu, amma Googilii keessa deemee bakka ergamaan Rabbiidhaa itti dakaree barbaadee dhabeera yoona. Wallaahi fiduu hin danda'u. Maa osoo fiduu danda'e itti haganamulu waam nama. Lafdii dakara ergamaan Rabbii dakara cininaa jedhu fiduu hin danda'u. Dakar lafdii jedhamtu kan. Hani. Rabbi siyaa qajeelchu, wallahi. Rabbi siyaa qajeelchu, mucaa. Mucaa akkanatti waan Akkasii abbo. Sa'aatii 7:30 ta'eera. Baqateera khalaas. Wallahi billahi ani dhiisan ani hirriibamaa hirrafuan. Wallahi wallahi yookaan ajandan isa agenda isa godhadhan. Viidiyoo fa'aa Wallahi irratti lazim wal deematan awwadaa dawwaladheetan jimaa kiyya ergadheetan dhaabula wallahi wallahi. Ammarreessa jirtaati. Ammarreessa moo Salaamu alaikum meeshin jirti? warahmatullah. Waalaikum salaam. Ani meeshaan hin jiraan masgida masgida ishee maama xarroolee duuba manna kiyyaachuu. Eh, ah. Banee banee ilaalame oo banaa jiraatame ilaalaa nu irra. Wallahi lazim sindii samsa. Alo. Hamza. Please kootu adii Hamza kootu kaa sababa hadiisa kanaatiif jecha wallahi lazim mana baneeti. Abshir, abshir. Kitaaba Adabul Mufrad biraa qabdaniin Si Hamza kootu Hamza sanbar sumaa fi daabar Hamza kootu kaa way. Dhufe, dhufe, dhufe. Okay, hoggaa way kitaaba adabul mufrada biraa qabdaa jechuun maal? Way as baaftee hadiisa irratti qara'uudha nuti way. Maal taate isaa? Tap tap godhaa amma. Jaameen jira. Zubeer. Zubeer. Daba. Assalaamu alaikum. Maaliif cufe gurbaan mana? Hin beekne hanga jiru baru akkama nu dhiisee kute. Duraanis bananii keessan jiru. Duraanis keessan jiru baneetuma banaa dhiisee kute malee. Takki waan inni nutti cufuun qabu turoo mucaan ni rafeesa. Yaa ilaa ganamaa tokko gaayamnuun hin dhaga'u hin jiru. Ustaaz ni dhufe jee? Aboo ani qamaatii xiyya sogganaa haasa'u akkam fedhetti wajji haasawa. Dhiisa osumaan akkanatti qama'uun du'a yoo nan fedhes. Kanan jannata keessatti illee qama. Akkam fedhe fedhetti haasawa. Of laalu. Ofitti amantummaadhaan qaba. Confidence waan jedhaman tokko Muhammad Bayaan. Nama kana namaan nutti qobla qaata dhiibnu nuti. Waa'ee namaa irraa jaan qabnu nuti. Qamaanus. Akkas. Ittiin dalagaa jirra malee dhaggeeffadhu. Okay? Waan tokkoon sirraa jaaladha garuu ni beektaa Muhammad Bayaan. Jechuun amma yaada kan ka'e hin deeggaru. Kan hin deeggaruun qabaa kan hin deeggarree jira. Laakiin immoo akhlaaqaati itti nama hojii haasoitu siif hin qudhasan. Laa ani hoggaana namni haqa dabsee deemeen ol ba'ee raggata malee ani nama hin arrabsu lafaa ka'e. Yaa Gaafa namni osoo yaadawwan qabaa. haqqii beeku argu. Gaafa osoo haqqii wanta qabatee ilaala asiiniin simile soon naan jedhe waliin fudhannu. Yaa namni yaadaan wal dhabuu danda'a, yaadaan walii galuu danda'a. Yaadaan Yoo yaadaan yaadni akka fedhaa wal dhadhabamne haqqiidhaan milissaan hin taate. Yaa maaltu jira amma boodarra gaafii Ustaaz Hamzaa gaafattee gaafii bareedaa gaafii silaanis dhaga'uu barbaadudha. Sigalee garuu Hamzaa amma hotta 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 nama garii jira sigalee hotta hotta. Yaada dhiisee arrabaan fa'aa akka deemu. Hamza. Adabul mufrad bara barbaadu kuteen saaqaa. Ni dhufa, ni dhufa. Adabul mufrad bara barbaadu kutee adabul mufrad. Awoo, waan wanti tun nu goote. Yaa Googilii, ati fuula Rabbii duratti wal himanna, yaa Googiltitti ila. Waljittii sana abba. Ishii tana bantaame. Mul'attisa. Mee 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 akkanatti nun taa'in haati yoo tap tap nu godhaasasa. Hamza, please, nama 600 si eegaa jirra, please kootu. Hamza, maal taasisa? Koo gaabbileessu si eegaa jira, koo hogga way. Ni dhufaa, bilbila isaanii qabdaami? Takka itti dawwale. Ittan dawwala yoo inni wallahi hin dhiisan, inni nu irqiidhaan nama deddeebisaa miti oggaa. Nume, na dubbisi, lakkoofsi kennetan ture bar, WhatsAppiidhaan na dubbisi, habibi. Tayyib. Wanta hoggaa immoo irra dawwalte ustaaza Maama Bayaan loud irra hin godhin, akkanuma dubbisin. Okay. Dhageessee, Nume? Oh, Hafiz, yaa harkeetiin jira. Okay, Maa si eegaan ture. Tafaddal jedhee si eegaan ture. Eeshi, marhaba. Na dubbisi, ayya. Ayyee. Intina share itti godhaa jara keenya, isin share itti godhaa. Share argu intin tap illee godhaa, intina nama darbata, kun reefu tana akkuma nu darbisanitti nu darbata. Hamzaa eegaatiin hin jirre, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam lafdii zakara jedhamtu kana ciniinaa jedhe. Anu quba qabaadha. Dhageessanii. Naam, naam. Kanatti aansuudhaan, nume. Wee. Deeggartoota Hamzaatti himi. An deeggaraa namaatii miti, deeggaraa haqan deeggara malee namaa Okay, miti. Deeggara ergamaa Rabbiiti himi. Yes. Deeggara haqa deeggaroomi. Yes. Zakara kana ciniini nabiin Rabbi isaa jedhu gaafannaa, Rabbi sodaadhu, nuu fidi, Hamzaa. Yaa, waan kanaanis baruun barbaada, ni dhufa, yoo dhufe share ittiin godhaa. Nuu fidi jeen gaabbiris kiyya. Amma reefin tana naan wanta inni qabaa naan jedhe, wanta inni qabdaa naan jedhe. Adabul Yaa dabal mufrad. Mufrad. Abbaa fide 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 teessan abbaa fide teeteetu sanas baasuu qaba. Abbaan fidate yoo kitaabni adabul mufrad jiraate achi as baasuu qaba jechuudha. Yaa, dhufu. Akkas. Garuu immoo waan hubattu, Nume, yoo dhabame dhagaatis waan hojjete sumatu beeka. Haa Tayyib. dhufu, inni haa dhufu, isa biratti haasofina. Okay. Nume, share nu godhi, nu yaami, Rabbi sodaadhu. Okay, gaa. Beekaa miti, hadiisa baraam tana siifin olii dhiyeessitan sanuu isinin gaafadha jeetan taa'utti raawwani. Isuma sanuu isan gaafadha jeetan taa'utti ani bakka na muhimmaa jabduun barbaadu. Jecha Allahu mawjuudin bilaa makaanii kana ittiin ni amanta yookaan ni Laa, kanumatti hayyamta. falmaan turre bar. Kanarratti falmaan turre. La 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 boo isan ba la la inni la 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 bakka ol ta'iinsa rabbitti wal qabne qoysiin duraan osoo ati hin dhufin dura. Ahaa, akkasi. Naafi isaa baay'ilama qabanna. Baay'ilama qabanna jennee dhiifna. Hamzaan kuteedha. Hin jiru. Galeera. Galeera. Yoome. Amma immoo galeera. Amma immoo hadiisichi barbaadu inni amma reefuun tana hadiisni inni fide. Intala Mee sirriitti dhufee? illee hin fassarre. Seenaa? Noome. Wayee. Mee ol dadarbiyeen. Iluu koo galatoom wallah. Leenca naa ol darbi waan akkanaan inni irratti ol hin daddarbinani. Ana osoo leenca hin argin xiqqoo kana gubbaa waggaa dheeraa ture jira. Laayibiroon isiitu jira bara. Ol darbi gaafa. Dhabdee abboo dhabame. Leenca ol darbi iluu. Haafis tasgabbaa'ee namni kun waan isa mudatu hin beekamu. Marhaba. Lakki waan isa mudatee amte dhaabbadhu adabalummoo fira bara. No, hin beekamu bara. Mamma biyaan akkana jennee murteessuu hin dandeenyu as teenyee. Akka abshir. Rabbi hamtuu irraa qabu rabbi haa qajeelchu. Abshir. Nama keenya. Karaa namni bilbila namarratti hin cufu nuu meelaa. Karaa Anaatti sadii bilbila qoy gabbeetiin tokko lama sadii afur shan karaa shan jaha. Akka itti bilbileeti. Jechuudha. Itti bilbileeti. Kuteen Achumaan innis lafin atiis. Achumaan wallaahi mana cufee baya malee bakka hamzaan jiru. Wallaahi lazim hin dhiisu. Mana cufee baya malee. Akkasi intala Wallaahi kan inni wallaahi. fidaa ture kan inni reefuun tana fidaa ture sharhiidha. Kan itti gaafatte ammoo hadiita.